Dhagahi ilmootana. Ilmoo garaa jiru sanuu baatii lama. Ganaa ijaa fi gurra funyaan nuti hin goone haa. Ilmoon ijatti godhu. Gurratti godhu funyaan itti godhu feeti. Nyaara kana fa'aa hundi itti godhu feeti. Kana hundi otoo isin godhin kee kute. Sochiin ciisicha kana wajjin qabbu. Ansoolaa uffattanii tumbula firra keessanii wajjin moo. Achi booda sooli siitanii moo. Akkanni kun maal irraa dhufe? Siisin ajjeesuu fi isin ajjeesu maal irraa dhufe akkanni kun? Maal siin jeeti ammaaliin sirraa hir'iseeti akkanni kun dhufe? Ilmoon baatii lamaa ganaa ijaa gurra funyaan itti godhu feesi sanaan jee dhufe. Siin jee rabbii godha san isaan godha. Anduuba isaa akkas naan jee gaa duuba. Akkam siin jee wayaanuma abbate har'a akkam siin jee nama kaamee maal wanni inni siin jee san. Guyyaa har'aa meemoorii isa keessaa. Meemoorii isa keessaa lukkee. Fuunee lukkee. Jilbaanii isa. Jilbaan isa. Dhugee isa. Inni ciqilee tanaan hin boo'e naannoo wallaa miti ati guyyaa. Wallaa ani ol qabaame. Arruma. Akkana arratti. Mooyyee itti tumna. Itti tumna. Toomaan itti arraaba. Didu ciqilee. Toomaan itti arraaba. Ciqilee itti arraaba. Buqqisee isa.